Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa keessanii fayyaa keessanii baga jiraatan nu gammachiistan isiniin jedhee jira. Akkasi hadha barumsa baay'ee namatti tolu tokkoo fi baay'ee nama hawwatu tokko waa YouTube jechuudha. Waan baay'ee wajjin rakkataa turtanii fi gaafii na gaafataa turtaniif asirraan deebii bakka tokko isinii deebisaa. Kanaaf waan isinirraa tureef dhiifama guddaa isiniin jedha. Akkasuma YouTube irraa fakkeenyaaf viidiyoo tokko daawunlood gootee bifa qulqullina ta'een buufachuu akka saffisa si dabalaa deemu yoo barbaaddes akkasuma dammoo viidiyoo YouTube irra ilaaluudhaaf bifa qulqulluu ta'een akka sirriitti sitti mul'atu fakkeenyaaf viidiyoon tokko YouTube irratti nutti mul'atu didee fuulli nama tokko fakkeenyaaf filmii yoo ilaalla jenne fuulli namaa seeraan nuuf hin mul'atu akkasuma dammoo barreeffamoonni garaa nutti hin mul'atu ka jettanis bifa qulqullina ta'een akka isinitti mul'atu quality isaa eegee kan jiru isinitti agarsiisaa sirriitti na hordofuu qabdu jechuudha. Kanaaf ammaan booda viidiyoon nutti mul'atu didee nu jala daalachate maal ka jettan amma seeraan amma waa baay'ee isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf YouTube irraa jechuudha. YouTube keessa waan baay'eetu jira. Wantoota baay'ee lakkaa'amanii dhumetu jira. Kanaaf keessaa mee muraasa isinitti agarsiisaa jechuudha. Haga 7-8 akkan isinitti agarsiisaa. Kanaaf sirriitti na hordofuu qabdu jechuudha. Kanaaf akkasuma dammoo subscribe, share, like gochuus hin dagatina isinin jedha. Akkasuma fakkeenyaaf viidiyoo tokko daawunlood godhuudhaaf akkanumaan cal'istanii daawunlood godhuu osoo hin taane haala neetwoorkii irra hundaa'eeti bifa qulqullina ta'een daawunlood godhachuu qabdu jechuudha. Kanaaf ammaaf gara barumsaa seenaa na hordofaa isinin jedha. Akkasuma barumsa keenyatti osoo hin seenne dura YouTube keessa seentaniitiin Ashim Tube Oro jettaniitiin haala kanaan itti barreessitan jechuudha. Haala kanaan yoo itti barreessitan jecha diimaa kana subscribe kan jedhu kana ni tuttanii jechuudha. Kana marra marame kana haala kanaan tuttanii achi mallattoo bilbila fakkaatu tana notification kana ni tuttanii jechuudha. Kilik yoo gootan haala kana isinii baasa all ka jedhu irra deebistanii viidiyoon ani isiniif gadhiisu hundi isiniif dhufa jechuudha. Haala kana yoo gootan akkasumas barumsis baay'ee isinii galaa wantoota haaraa yeroo guyyaa irraa guyyaatti gadhiisutti jira. Kanaaf barumsa baay'ee tokko irraa argattu jechuudha. Barumsi keenya kan guyyaa har'aa waa'ee YouTube jechuudha. YouTube keessa seeneetiin walii ilaalamee jechuudha. YouTube jechuun kunoo kana jechuudha. Kanaaf waa baay'ee isinitti agarsiisaa waan baay'ee tokko namatti toluu fi gaafii na gaafataa turtan kunoo amma seeraan na hordofamee YouTube keessa seentanii jechuudha. YouTube keessa haala kanaan seentuu jechuudha. Erga seentaniin booda waan gootantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf mee viidiyoo bifa qulqullina ta'een ilaaluuf yoo barbaadan akkasuma daawunlood godhachuu yoo barbaadan mee Ashim Tube ka jedhu kana keessa seenaa jechuudha. Chaanaaluma kiyya keessa seenaa. Haala kanaan naaf baasamee viidiyoo irra dhaheetiin haa ilaalu jechuudha. Viidiyoo kana irratti dhaheetiin yoo ilaale haala kanaan naaf baasaa jechuudha. Bifa quality ta'een bifa qulqullina ta'een kun argitanii maal gochuu qabdu isin as dhuftanis tuqaa sadiin sana viidiyoo irraan kan jiru kan xiyyaan irra jiru kana isa kana ni tuttanii jechuudha. Sarara sadiin san tuquu qabdu jechuudha. Haala kana yoo tuttan asii gaditti report quality, playback speed kanneentu jira jechuudha. Mee quality kan jedhu kana ilaalaa jechuudha. Fakkeenyaaf quality'n kun bifa qulqullina ta'een isinitti agarsiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf 144 jechuun fuulli isaa baay'ee ka isinitti hin mul'anne deemsis kan jedhu yoo ta'u 240 dammoo isarra hagam tokko qulqulleessee agarsiisaa jechuudha. 360 dammoo
sirritti agarsiisaa jechuudha. Qulqulluu ta'een inni isa fayyadama. 480 dammoo baay'ee tokko bakka akka waan bira jirtaniitti ilaaluu dandeettu jechuudha. Out kaadhu amma 240 piika irra jiru kun haala niitoorkii waliitiin deemaa jechuudha. Niitoorkiin keessa yoo dadhabaa ta'es 444 gad deebisaa. Yoo niitoorkiin keessan dammoo baay'ee wannaa ispiidii qaba ta'e akkasuma 360 godhaa jechuudha. Haala kanaan ilaaluu qabdu jechuudha. Kan biraas waan biraattu jira jechuudha. Kanas isinitti agarsiisaa jechuudha. Ammas wanna matuqaa sararuma sadiinsan bira dhaxxanii jechuudha. Ammas waan biraa dammoo jechuudha. Amma playback speed kan jedhu kana kama isatti aanee jiru kana isa kanarra tuxxanii jechuudha. Speedii isaa akka dafee isinii deemu viidiyoo tokko yoo ariitiin ilaaluu barbaaddan akkasumas suuta ilaaluu barbaaddan fakkeenyaa fi normal kan jedhu kun isa original jechuudha. Suuta sin deemu ariifatee sin deemu bakka hedduma deema. Fakkeenyaaf 1.25 kun dammoo hagam tokko isarra dabalaa deemaa jechuudha. 1.5 kun dammoo jabaata deemu eegala sirritti deemu eegala. 1.75 sirritti deema jechuudha. Sirritti viidiyoo keessan daqiiqaa dabalaa. Inni 2 jedhu kun dammoo 2 jedhu kun lamaan baay'ataa deema jechuudha. Fakkeenyaaf waan daqiiqaa 5 daqiiqaa 2 walakka fixanii akkasumas waan daqiiqaa 10 daqiiqaa 5 keessa laaltan jechuudha. Inni olaanu kun normaali oli ka jiru kun 0.75 suuta deema jechuudha. 0.5 dammoo hagam tokko dadhabaa deema. 0.25 dammoo baay'ee dadhabaa kadhumaa jechuudha. Daqiiqaan isaa gadi waan daqiiqaa 5 7 8 fa'a keessa laaluu dandeettu. Suuta akka isinii galu fakkeenyaaf viidiyoo kana fa'a akkas gootanii yoo ilaaltan isiniif bareeda akka isiniif galu jechuudha. Wanta baay'eerraa hubattu jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Kana keessaa baanee akkamiin daawulood amma dammoo haala kamiin daawulood godhannaa bifa qulqullina ta'een quality viidiyoon qulqulluun akka nuuf bu'u akkasumas haala humna niitoorkii kennaatiin dafee akka nuuf bu'uu fi saffisaan akka nuuf bu'u kan jedhu jechuudha. Kanaaf mee waliin ilaallaa jechuudha. Haala kanaan gubbaarra ni tuxxanii achi erga tuxxaniin booda bakka suuraa xiyyaan tuqesan maal gootanii ammas sittingii jedhu kana keessa seentu jechuudha. Sittingii kana keessa yoo seentan kun haala kanaan isinii baasaa jechuudha. General outplay download kan jedhu. Amma downloadis kan jedhu kana bira dhaxxanii jechuudha. Downloadis erga bira dhaxxanii ammas download quality kan jedhu kana bira dhaxxuu jechuudha. Achi ni tuxxanii jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Kun haala kanaan isinii baasa jechuudha. Tartiiba afran kana isinii baasa. 144 kan jedhu kun bifa dafee isinii bu'aa jechuudha. Baay'ee isinitti mul'atu yoo download isinii ga'e fuula isaa fa'a barreeffama garaagaraa fa'a baay'ee isinitti mul'atu deemsis isinitti jedha jechuudha. Kanaaf medium 360 kun dammoo qulqulluudha jechuudha. Akkasumas 240 jira ammaaf kanaan irra hin jiru jechuudha. Kanaaf haala kanaan buufachuu dandeettu jechuudha. Fakkeenyaaf mee kunoo anamatti deebiseera jechuudha. Fakkeenyaaf 720 jechuun baay'ee tokko qulqulluu kan ta'e baay'ee qulqulluu wama takka illee wannaa hin qabu jechuudha. Akka waan bira jirtaniitti ilaaluu dandeettu jechuudha. Akkana haala kanaan daawulood godhattu jechuudha. Kanaaf amma waa sadii isin agarsiisee jira. Haala kanaan waan kanneen hunda seeraan hubachuu qabdu bifa qulqullina ta'een buufachuu qabdu. Garuu niitoorkiin keessan murteessaa ta'uu qaba jechuudha. Haala niitoorkiin murteessaa ta'een buufachuu qabdu jechuudha. Kanaaf haala kanaan jechuudha. Ammas immoo waan biraa isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf as dhuftanii bakka xiyyaa kana use SD card kadhu kun memory yoo akkana gootan yoo bulee gootan memory keessa irra isiniif daawulood ta'a. Yoo of isarraa kaastan dammoo of yoo gootan qafuma keessan irra isiniif bu'aa jechuudha. Fakkeenyaaf download over wifi only kadhu kun yoo isin akkana gootan wifi malee download isiniin ta'u neetiin daataan keessan banaa ta'es dhiises download hin ta'u wifi qofaan download akkana yoo bulee ta'e jechuudha. Wifi qofa bakka jechuudha. Kanaaf isin akka neetiin isin jalaa hin dhumanne fi daataan isin jalaa dhuman irraa balleessuu qabdu jechuudha. Haala kanaan
fakkeenyaaf woo viidiyoo daawunlood goota YouTube irratti balleessoo barbaadan kun delete all downloads kan jedhu kanarra gootu jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Akkasumas dammoo kan itti aanu kun dammoo storage hagam YouTube irratti buuseetiniin hagam bakka fudhate kan jedhu bulee kana isinitti agarsiisaa jira jechuudha. SD card irra dammoo baay'ee hin buusu yuan adiinaaf ta'ee jira jechuudha. Duwwaadha jechuudha. Qafoo irratti dammoo hagam tokko buuseera bulee ta'e mul'ataa jira jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Ammas of duuba deebitanii maal keessa seentan jechuudha. Waan biraas hin agarsiisaa general ka jedhu kana. Duuba deebitanii generaalii kana keessantu jechuudha. Kanaaf as keessaa maal isinitti agarsiisaniif fakkaate notification fakkeenyaaf notification osoo hin taane dark mode jechuudha. Dark time jechuudha. Fakkeenyaaf dark mode kun akka gurraachatu kun argitanii yoo bulee ta'e ni gurraachata. Yoo isarraa balleesse dammoo adii ta'a fuula keenya nu miidhaa jechuudha. Kanaaf gurraacha godhadhaatii dark zone kana dammoo haala kanaan gurraacheffachuu qabdu jechuudha. Kanaaf ija keessaniif isin bareedaa jechuudha. Bifa kanaan isin gurraachata. Waan takka iji keessan dukkana feeti keessa yoo laalte bareeda isiniif ta'a jechuudha. Haala kanaan as firas wanta kanneen hunda baay'inaan yeroo biraa isinitti agarsiisaa jechuudha. Waan baay'eetu jira waan baay'ee YouTube keessa jechuudha. Kun amma notificationidha jechuudha. Fakkeenyaaf notification akka wantoonni garaagaraa osoo isin waan biraa fayyadamtan isinirra seenee isin hin jeen yoo barbaadan isuma kana tuxxan jechuudha. Asuma keessaan dhuftanii notification isaa ofirraa qabuu dandeettu kan YouTube jechuudha. Wantoota baay'ee isinirra seenaa waan ta'eef haala kanaan ofirraa deebisuu dandeettu jechuudha. Kanaaf wantoota baay'eetu jira jechuudha. Haala kanaan fayyadamtanii bilbilli fuulli keessan isin miidhamu bifa qulqulluu ta'een daawunlood godhattu akkasumas achirratti ilaaluu bifa qulqulluu ta'een ilaaltu jechuudha. Kanaaf na horaa bulaa. Barumsi keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata ture jechuudha. Ni jaalattan jedheetiniin abdii qabaa jechuudha. Kanaaf yeroo itti aanu dammoo viidiyoo kana caalaa jaalattanii fi baay'ee namatti tolu isiniif qabadheetiniin dhiyaadha. Hadhaaf nagaranaaf tura akkasumas subscribe share like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Oromoodhaan qaqqaalii kanaaf baay'ee tokko isin kabajaa. Kanaaf viidiyoo kana hamma xumura isaa ilaaluu qabdu jechuudha akka isinii galu. Kanaaf waan isinii hin galle dammoo koomentii irraan na gaafadhaa. Waan barbaadan gaafii barbaadaniif hamma danda'u tokkoon isiniif deebisaa. Kanaaf gaafattanii wanni dhabdan tokkollee nu biraa hin jiru. Waan kamiyyuu waan mobaayila irraa ta'ee fi wantoota garaagaraa waan barbaadan yoo gaafattan ni argattu deebii kamiyyuu. Kanaaf gaafadhaatii barumsa waan hin beekne baradhaa. Waan yoo fakkeenyaaf anis dogongora wayim rakkinoo qabaadhe asirrumaan naaf ibsaa natti himaatii. Kanaaf waliif haa dhageenyu kan isiniin jedha. Akkasumas rabbiin tokkummaa nuuf haa kennu, nu haa bilisoomsu, nu haa walabomsu isiniin jedha. Akkasumas hidhamtoota teenya ta'ee jiranis rabbiin nagahan nuuf haa baasu du'aa nu godha. Akkasumas rabbiin gabrummaa ummata falfalaa kana jalaa rabbiin nu haa baasu isiniin jedha. Kanaaf nagaranaaf tura horaa bulaa isiniin jedha Oromooti.